Durallee Oromii nama Oromoon jaalanne dina keenyaatu nu aariyaa ture dura. Amma immoo ofii foofaari'uu jalqabne. Yaa bara. Maal gochuu danda'amaa garuu maalam biyyuma koo keessatti Finfinneedhuma keessatti asuma keessatti Oromiyaadhuma keessatti ofii foofaari'uu jalqabame waan tokkollee yoo uumame kan ofiif dhaabannu ofiif ture garuu amma waan hundu jijjiiramee jira. Rabbii hundaa sirreessu malee qabu malee dhabu nurraa qabu. Dura gabaree lijjachuun arrabsoo fi hiyyeessaa jechuu ture. Amma garuu gabaree lijjachuun abbaa qabeenyaa fi sooressaa gabaree lij maala akka ta'e Oromoon agarsiisee jira. Kan biyya rakkise, kan Oromoo rakkise, kan Oromoo qalaa jiru qotee bulaa miti. Kan nu barbaachisu xiqqoomaa miti, tokkummaadha. Maalis Oromoon Oromoo nu takka. Kan nu rakkisaa jiru xalaata Oromoo malee dhalataa Oromoo miti. Ormillee Oromiyaa keessatti nyaatee argatee deebisee immoo Oromoo qaluuf Oromoo midhuuf gurmaa jira. Nuti garuu waliin nyaachuu dhiifnee wal nyaachaa jirra. Nu tokkodha. Wal hidhuu, wal nyaachuu, wal ajjeesuu maali nuun fayyadu. Tokko taane Oromiyaa guddisuu, Oromiyaa jijjiiruudha. Alaabaa keenyaas Finfinnee keessatti dhaabuu qabna. Waan hundumtuu kan ta'u garuu Oromoo takka ammallee takka tokko ta'uu qabna. Wal nyaachuu dhiifnee wal nyaachuu nurraan bareedu. Wal hammachuu dhiifnee wal hammachuu nurraan bareedu. Wal gargaaruu dhiifnee wal gurguruu nurraan bareedu. Waliif qooduu dhiifnee wal qooduu nurraan bareedu. Kabaaf kibaabaaf dhiyaajjateen qoodiin namaaf biyyaa. Walolu gadhuma naanuma dhuguma ganduma baduu qaba waan akkanaa nuti Oromoo namaa yaana.